mudannoo hattuu tokko marsaa 45ffaan mudatee amma sanitti maasiriitti dhaggeeffadhaa kana kan baasaa jirru marsaa 45ffaa ture. Innis marsaa 45ffaa gaafa baasnu lakkoofsa qaqqabee hundasaa dawwalee ture bilbilisaan hojii ture garuu telegiraamii sagaleechii gaafa goonu maal godhee beektu maal godhee eenyu gatiin an iskiriin riikardii godhee poostateera iskiriin riikardii godhee tiiktookii irra kaa'eera waan ta'eef tiiktookii koo keessa galaatii ilaalaa akkamitti akka inni kutachaa ture hundasaa hin agartu garuu viidiyoochi gatii iskiriin riikardii gaafa godhe sanaa baankiin ittiin kaffalli sun iskaanarii gatii qabuu fi vaayiraalii hin baane viidiyoochi vaayiraalii gatii hin baanee fi sirriitti isinitti mul'anne jechuudha. Kanaafiyyuu amma deemaatii sansila poosotee irra deebaatii ilaalaa akka sanatti kutechuudha. Maal godhee qarshii 400 kaffalee marsaa qarshii 400 kaffalee sanaan tikeeta meeqa kutee beektu tikeeta 14 kutatee sobee jechuudha na sobee jechuudha. Fakkeenyaaf isa marsaa 44 ittiin kutatee irra deebi'ee ammas ittiin kutatee isa booda carraan kun immoo har'an bahee fi garuu gaa hin baheef malee akkamittiin akka maal ta'u hundasaa wajjuma ilaallaa poostii koo feesbuukii jala galtanii ilaaluu dandeessu. Uummanni baay'een kan jechaa jiru carraan sun irra deebi'ee lafaa abu'u jedhu warri kaan immoo ati dadhabdeettaa ati kutteettaa ati maangoone waan ta'eef carraa sana ofuma keetii birrii hafe sana manaaf deebisii ofuma keetii fudhu jedhu kaan immoo birrii sana rakkataa ittiin gargaarii jedhu. Kun egaa ganaadha murtoonsaa ammaaf hin murteessine jechuudha ganaa murteessaa. Kanaafiyyuu tusin ta'e maal jettu sinimmoo maal jettu akkasuma amma sun murtaa'utti marsaa 47 46 48 50 itti fufnee hojjenna jechuudha nuyi inni sun garuu gaafa murtaa'ee lafaa buusuu yoo ta'es namoonni carraa keessa yaaltan paadii argaartu miti kunnoo paadii lafatti argaa jirtan sun hundisaa achi kaa'amee jira waan ta'eef achi isiniif kaa'amee gaafa carraan sun yaalamu irra deebi'ee bo'oote achuma keessaa irra deebi'amee isiniif bilbilama jechuudha. Carraa gaarii isiniif ta'u marsaa 46ffaatti fufnee jirra xumuruuf waan ta'eef namoonni yaaluu barbaadan carraa keessa yaalaa isin jedha. Meesin immoo yaadee keessan as jiran akkam ilaa kun oolaa carraa tokkoffaa akkasitti fe'e isaan kana tukaasee carraa tokkoffaa isaan kana tukaasee kun oolaa akkasitti waliin makanii lakkoofsa 1100 fuudhan jechuudha. Kun oolaa lakkoofsa 1100 fuudhan argitanii lakkoofsa 1100 agartanii tumti lakkoofsa 1100 lakkoofsi kun immoo lakkoofsa acababbaarii warra sobduu jarrabu jechuudha. Maalumaaf iyyuu waan rageenya isinitti himna jechuudha.